الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض يا النبي صلى الله عليه وسلم. عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. باتي أكا مرتي ربي خينيت أمني باتي سلوكت أبني أمت خيسن لكاو أبني يا شجها خممت لفنيدو إذا هم غفيني أمرتك ربنا ما أرارمو باتي تنبيا يا وري حكا مرم guyyaa cubbuun harti keessa cabdu, guyyaa dhugaan keessa bakka argatu, guyyaa sadi guyyaan 10 baatii tana nama khayriitti nu ashhuuri jedhanii beerii hundi gabbayee alatti waa affeeraanaa xiqqaatu. Firiin rabbiin uume hundi keessa jirtu, hulbanni, qoonxar, mishingaan, boqqoolloon, wanni namni facaasu hundi distii tana keessa jirtu. Iidul Rashaash miskiina. Rashaash jedhanii numaa baalaa gaarirra taa'ee deemu guyyaa duraa bishaan tulluu dhagatuuliin odaan guddaan qilxuun amantii hojii waliin qabu. Ayyaana tokko qabdu nu biratti, layni ayyaana tokko qabu, malkaan ayyaana tokko qabu, laga rabbi uume hayaa'u irraa dhugi irraa facaasi dinnichaan dhaabi barbareen dhaabi miskiin kana. نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى. رب سبحانه وتعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ويا باتي أمتا خنان نوتاسي رب سبحانه وتعالى. هل كان ويا خوال الرابق كبو تاسس، هل كان ديمي guyyaan dhufu aayaata rabbii mallattoo dandeettii rabbii tahuu bira dabree khilfatan liman araada an yadhakkara aw araada shukuura, nama uf yaadatuu barbaade, waan guyyaa keessa golom'achiise halkan sirreessuu barbaade, waan halkan duraa golom'ate guyyaa keessa sirreeffachuu barbaade, waan halkan duraa hanqate guyyaa keessa guuttachuu barbaade, waan guyyaa duraa hanqate halkan keessa guuttachuu barbaade, saniif halkanii guyyaa hawalirraa bakka bu'u taasise rabbi. Bilaashii ni beeku halkanii fi guyyaa baaxina dachii fi samii dharaa fi uumnee jaa subhaanahu wa ta'aala. Nuti har'a akka ummata islaamatti bara hijiraa haarawaa keessa jirra duuba. Guyyaa sadii lakkaawwanne jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Madiinarraa Makkarraa ka'anii Madiinaa itti galan bara 1445 keessa seenne amma. Amata hijiraa haarawa jechuudha. Amata hijiraa haarawni lakkoofsi isaa gaafa gadaa أمير المؤمنين عمر بن الخطاب إيقلمي. أمني إسلاما دولة جاري حريرو بيا خيستي في حريرو بيا علا وقا إيقلي ورقا بيا برو تبريسو إيقلي بيا برو رأي تبراو إيقل ورقان أمني إسلاما بريسو برد أبدي برهم منا واجب مالي فلجر ورقات اليوم بريفم باتي ذو الحجة بريفم ذو الحجة تم. Zulhijjaan amata Zulhijjaa bara kamiiti? Bara beekuun dirqama ta'e. Sahaabonni waliin taa'anii maali falli jedhan. Waraqaan teenya ta nu biraa baatu baran qabdu maali falli jedhan. Bara akkamitti itti goona? Gariin namaa dhaloota nabii keenyarraa haa lakkoofnu jedhan sallallahu alaihi wasallam. Dhaloota isaanirra. Yeroo takka takka Liibiyaa Maamar al-Qazzaafi waan katabu faallaa deemuu fedha. Dhaloota kataba inni. Jarri hijiraa kataba, inni dhaloota kataba. Dhaloota irraa haa galmeessinuu jedha. Gariin baatii Muharram tana ta amma seennee guyyaa 3 tana haa ta'uu jedhan. Ra'ayii hedduu kennamaa ture. Hijiraan Rabiul Awwal keessa. Lakkoofsi hijiraa ka eegalame immoo baatii Muharram irra walii galamee baatiin tun amata haarawa hijiraadha. Baatiin Muharram akkasi qabamtee amanni haarawni hijiraa eegale. Har'a 1445 jirra akka hijiratti jechuudha. Ummanni Islaamaa amata haarawa jedhee baran kabaju Islaamni. Akka shari'aa Islaamaatti. Sana jadiid jedhanii wanni kabajan, wanni ayyaaneessan hin jiru. Ammoo gorsi asirraa fudhannuu jira. Bara deemee dhufu, bara dabree dhufurraa gorsa fudhannuu jira. Amanni 2444 ka dildila isaa guyyaa 3 durarraa gabbuunee dildila haarawa yaabbanne. Ee miskiina wallah. Qajeellan laale. Bara dullacha san ka dabarsineef duuba keenyee bara haarawa dildila isaa gubbaa baane. Rabbi warra bara haarawa kana dildila isaa miilarra keenye kana sullama isaa maslaala isaa miilarra keenye kana warra nagayaan amata dhufu yeroo akkanaa eegu Rabbi nu haa godhuu kadhaadhaa beek. Hedduu namni amatan fixannee beek. Maaliin dabarsinee bara dabre naaf yaadi? Amanni guutuun maaliin dabre? Maal khayriita maskii keessa oomishne amata 1444 kana? Mee maal keessaa qabna yoo jenne amma waliin gatteenye? Waan Rabbiin jaalatu, waan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam irraa gammadu, waan hawaasni irraa gammadu, waan dachii fi samiin irraa gammadu, bara dabre keessa haa xiqqaattu haa guddattu maal dalayne naafiyatu. Wal tanzur nafsun maa qaddamat lighad. Maal dabarsine bara san keessa? Eessarraa ashaaraa qabda? Bara dabre kana ashaaraan ta'e eessarra jirti? Beelawa nyaachifte moo? Rakkata gargaarte moo? Qur'aana gargaarte moo? Madrasa gargaarte moo? Oolla gargaarte moo? Ni soomante moo? Ni salaatte moo? Ni sadaqatte moo? Mee wahuma kheyrii jaan waan bara dabre keessa dabarsite laali mee uf duba deebi'i. Wal tanzur nafsun maa qaddamat lighadin. Laala uf duba deebi'a. Bara dabre kana keessa namni meeqa du'ee, namni meeqa dhukkubsatee, namni meeqa kasaaree, namni meeqa milkaa'ee, namni meeqa filamee, namni meeqa shaaramee, biyyi meeqa jaaramtee, biyyi meeqa diigamtee. Ee miskiina wallah. Bilaashin dabre amanni sun. Biyya meeqa diigame amata san keessa? Hawaasa meeqaa dhume? Nama meeqaa beelawe? Nama meeqaa filame? Nama meeqaa shaarame? Meeqaa dhukkubsate? Meeqaa balaan itti buute? Ganda meeqaa kufe? Ganda meeqaa ka'e? Naggaadee meeqaa kasaare? Naggaadee meeqaa as ba'e? Amata yoggaa jedhan waan laafaa isinitti hin fakkaatin. Kana fudhatee dabre amanna kun. Ba'aa amata sanii, ba'aa amata dabree ba'annee amata haarawatti hin seenne moo ba'aa ofirraa hurgufnee? Nam meeqaa dilaawe? Nam meeqaa Rabbi dhabe? Nam meeqaa nabi dhabe? Nama meeqaa Quraana dhabe? Nama meeqaan milkaayoo? Meeqaan milkaa? Meeqa amane? Meeqa tawbate? Meeqa hajje? Hajjallee beek namni gariin miskiin. Hujjaaja meeqa hajje barana? Amata san keessa lakkaa'u. Meeqaan milkaa? Meeqaatu waan Rabbiin jala? Masgiida meeqaa eebbifame? Mana barnootaa meeqaa eebbifame? Mana barnootaa meeqaa bitame? Madrasaa meeqaa bitame? Ustaaza meeqaa ramadame? Rakkataa meeqa manatti ijaarre? Waa meeqa hojjenne? Kana hunda laalla amata dabre san. Kana hunda miizaana godhee laalla. Dogoggora bara dabree akkamiin wal'aan? Amata haarawatti akkanuma seenna. Ba'aa dila san baannee dildila kanaan seennaa, dildilli akkamiin si ba'a taa'u kana wajji. Doosee dullattii, doosee cubbuu, ta zulmii, ta saneef masluufummaa, ta uf tuulummaa, ta uf malee uf qolummaa, doosee san harcaafnee galmee haarawa, bara haarawa Rabbii keenyaaf irbuu seennee bara haarawatti fuula deebuu nu barbaachisa. Bara dabre irraa gorsa fudhanne. Bara fuuldura abdiin itti seenu. Nama hoggaa manni haarawu waan haasa'uu qaba. Waan haasa'uu qaba. Mee maal yaadda jedhaniini ni gaafatan. Bara haarawa keessatti maal yaadda? Maal hawwita? Jedhanii gaazexanyaa yeroo takka takka gaazexeessaan nama tokko tokko dubbisa. Amata as dhufu keessa hujii mataa kiyyaa godhadhee, mataa kiyya danda'ee, maatii tiyya gargaaraa jedha namni. Akkasuma jaa maal jaa silaa waan biroo, hujii mataa kiyyaa uummadhee ራሴን ችዬ ቤተሰቤን ለመርዳት። ምስኪና ወላሂ እመዚህ ገላ akkana jaa guyyu. Ati odoo amma hulaa tanarra si eeganii amata dhufu maal yaadda siin jaani, waan himtu qabdu beek, hin qabdu beek. Rabbi kaasee amma gaazexaa huraa kana dhaabbatee yoo gabbaa amata hijiraa haarawaa kana, amata kana keessatti maal dalaguu feeta siin jaani, wallaahi xiqqoo afaan kaadheetiin itti laala yoo jenne malee waan jennu qabnu beek, karooran qabnu, akkanuma yaanan bobbaa Rabbii jedhanii. Ee miskiina, bobbaaseen nu galche, galanni isaa haa qabu, bobbaaseen nu galche. Dinii dogoggora bara dheengaddaa wal'aannee, waan bara dheengaddaa masluufa taane masluufummaa keessaa baanee, rakkoo maatii ta bara dheengaddaa maatii wajji wal cinqaa baane, jaartii wajji aana oona wal qaraasif haarayoomsinee, walii araaramnee, walii fayyinee, wal fayyifannee, ilma afaan itti wallaal mana akka dhabee ala gabbaye alaan waa akka qabaan bakka akka hin qabne irraa bakka akka hin qabnetti dhiyeesse, tarra hamtuun ilma san wajji araaramnee qabnee mana deebifne, intala akka malee waliin mufanne hanga qabrii galuu sun dubbisu jennee lafa jirtu san qabrii odoo hin galle dubbifne. Qabrii tuu dubbisuun hin ta'u, miskiina wallahi, osuma qabrii hin galle dubbifne, rakkoo ollaa wajji qabnu kateenyee wal abaaru mana sitti haanu kan Rabbiilleen gaa dachii isaan hin kutu, kunis anu wajji bobba'ee gala ka jennu san, miskiina, dachii Rabbiraa nama baasuu hin dandeessu beek, saniinis walii araaramne, hawaasummaa sirreessine, ollummaa sirreessine, wajji jireenya tolchine, dogoggora bara dabree wal'aannee, nuti isaa fi qulqullii amata haarawatti seenna yoo Rabbi fedhe inshaallah. Yoo amma duratti yaaduu baattanis yeroon amma isin dubbisirraa itti yaada. Namni qabxii isaa bara dheengaddaa dadhabduu taate, qaraatii keessatti lallaafu, amata dhufu qabxii bareedduu fiduu. Namni hujii isaa bara dheengaddaa gabbuutuu taate, hujii bareedduu fiduu. Namni tooban isaa bara dabre keessa hanqina qabdu, toobaa haaraa waan deebi'uuf. Namni fardiin isaa bara dabre laaftuu taate, fardii haaraa jabeessee cimsee deebi'uuf. Namni ibaadaan isaa laaftuu taate, ibaadaa cimtuun deebi'uuf. Diinii fi diinagdee, duniyaa fi akhiraa waan jaal uf tolchinee bara haarawatti. Deebina jechuudha. Bara haarawaa seenne kana bifa saniin seenne. Rabbii keenya irra irkanne, Rabbi kadhannee, dogoggora nu bira jiru sirreessinee, karoora amata dhufuu keenye inshaa Allah. فإذا عزمت فتوكل على الله. Karoorsinee, qonnee, bonyee, milkii Rabbi irra eegganna. Miskiin. Namni gariin odoon qonne, odoon bonye, milkii kajeelaa beeku. Nama shanyiin facaasin muruu deemu. Nama jaartiin qabne kainumaan kadhatu. Akkas jedhanii ni beeku. Nama odoon fuudhii ilmoo du'aa naa godhaa jee wadaaja galche. Du'aa naa godhaa wadaajoo. Maal haajamte moo? Ilmaan hin haajamte. Fuutee hin fuune lakki. Miskiin. Maal godhuu qaba? Namoo fuudhi wadaanyi fuudhatti godhuu qaba dura. Nama fuudhin ilmoo fuudhan malee argatan biyyi teenyatti. Shari'aa teenyatti ilmoo argatuuf fuudhuu qabda. Garuu kanaaf ilmoon odoo deemanuu qilleensarra fuudhan ni jirti. Ilmoo argatuuf fuudhuu qabda. النكاح سنة الأنبياء وفعل الأتقياء. خبير تايي جو قبا wanni gubbaa. Amma si galee يجعل البعيد قريبا والأجنبيين نسما أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. خرا بيخني خان خرا tokkicha kanaan dhiiraa fi dubartii waliin dhiyaatuu danda'a. Karaa tokkicha kanaan. Karaan kana ala hundi zero. Karaa Islaamaatiin. Nama odoo karaa kanaan hin fuudhin ilmoo kadhatu dura fuudhi jedhaniin. Odoon qotin, odoon bocin, odoon facaasin haamuu yaadan. Nuti tawbate, nuti qophaa'u, hojiillee sirreessuuf qophooyne, sanafummaa lafa kaa'uuf qophooyne amata haarawaa seenuu nu barbaachisa. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبلي الإسلام أمتى كما في 444 أفدوب خيني كما في 445 إيقل جل كبر رجل جل كبر سر رجل خطبة بيارا جل كبر أمتى هاروا تونسا وهدو نبرغار باتين كيس جرو باتي جمتو أفضل الشهور جنين باتي الرجالتو شهر الله المحرم جنين باتي خبجمتو ربي كينيا تاسي خيسا تر خبجمتو باتي الفنا قلتو خيسا جر. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. باتين لكويس باتي أكا مرتي ربي خينيت أمني باتي كل ألم لكويس بكتن أبني أمت خيسا لكاود أبني خبا خايني قويا شجها خبومتي لفنيدو إسلام ما خيسا جيرو أمني باتي كل ألم باتين قويا صدوما قويا غري 28. إسني قلا باتين يرو غري 30 يرو غري 28. أمني باتي كل ألم خوني في كتاب الله مرتي ربي توكل. الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض النبي صلى الله عليه وسلم. جدو تلتي لكويس جاهليات باتي والدبر سودان محرم سفر جتي سفر محرم جتي أكو في فيتوتي لكويس باتي ولي قد أوفته نبي صلى الله عليه وسلم بيا حجة الوداع سرعي سواكا أمني لكويس قبابيخ أمني باتي لكاوتو قبابيخ أمني أمت لكاوتو قبابيخ. Gaafa nan ijoollee Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Saanii kana lakkaa'uu beeyna malee baatii biroo nuu hin beeynu beeki nuti. Tana nu lakkoofsaa turan. Nabiin guyyaa kana sallallahu alaihi wasallam amanni naannawee akka guyyaa Rabbiin samii dachii uumetti deebi'ee, Aadam bakkatti deebite, sirni bakka deebi'ee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amanni baatii 12 jira. Baatii 12 irraa baatiin 4 baatii ulfina qabdu, ulfina. Zulqiidaa, Zulhijjaa, Muharram, Rajab. Baatiin tun ashurul hurum, baatii kabajaa, baatii ulfinaa, baatii safuu, baatii kabajaa jedhaniin lakkoofsa Islaamaa keessatti. Baatii sanirraa tun baatii ulfinaa san. Walaa tazlimuu fiihinna anfusakum. Dhaalika diinul qayyim jedhee beek. Kana diin sirrii jedhe. Baatii tana keessa zulmiin dalaginaa, miidhaan dalaginaa. Baatii afran kana jaahiliyyaan Arabaa odoon Islaamooyin hoggaa baatiin afran tun seente lola dhaabdi ta dur wal loltullee. Namni nagaya argata. Baatii afran tana wal keessa bobba'ee, naggadee, bitee, gurguree, qotee, bocee wajji jiraata. Hoggaa baatiin afran dhumte lola walii eegalan. Kabajaa kennaafii turan. Ulfina baatii qabu san irraa baatiin amma keessa jirru tarraa jabduutu. Zulhijjaan dabarsines akkasuma. Zulqiidaan dabarilleen akkasuma. Tun immoo tarraa cimtuuti. Rajabni immoo kan hunda Sha'abaana bira jiru san. Baatii nama keessa jiru baatii sani. Baatii amata hijiraa haarawaati. Baatii Muharram jedhaniin. Baatii tana keessa soomana guyyaa Muharramii jira. Soomana dilii amat tokkoo Rabbi namaa araaramu baatii tana guyyaa 10 jechuudha. Guyyaan 9 obboleessa isaati. Yoo amata dhufuun Rabbi na eege guyyaa 9illee ni soomana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amata sana odoo hin eegin fuula Rabbii isaanii deeman sallallahu alaihi wasallam. Nuutu dhaale amma waan sana. Guyyaa taarikaa cimaa. Guyyaa warri anbiyaa Rabbii moromu. Guyyaa warri haqa moromu. Guyyaa cubbuun dharti keessa cabxe. Dhugaan bakka argatte. Guyyaa dhugaan keessa bakka argatte. Guyyaa sadi guyyaan 10 baatii tanarraa. Rabbiin Nabi Muusaa bahar ceesisee Banii Israa'el wajji bahar goggoysee ceesisee Fir'oowna baharitti halaake. Guyyaa cubbuun cabxe, guyyaa warri cubbuu cabe, guyyaa warri zulmii cabe, guyyaa hajiin deeggarame. Guyyaa sadi baatii tana guyyaa 10ti. Nahnu ahaqqu bi Muusaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaafa Madiinaa galan ummanni Yahudaa guyyaa 10 kana kasoomananii kabajan jabeessan arge. Maali jennaan guyyaan kun guyyaa Rabbiin Muusaa nassaree aduwwii Fir'oowna guyyaa Rabbiin halaake jedhan. Nahnu ahaqqu bi Muusaa minkum. Naatu Muusatti irra aana isinirra. Naatu waan Muusaa san cimsutti isinirra itti haqa jedhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam soomananii soomanaa jedhanii labsa baasan. Asmaa afaan ijoollee teenya xixiqqoo kunnaa nusawwimu sibyaanana ijoollee teenya soomansiifna jedhan. Ijoollee xixiqqoo waan ijoolleen taphattuun intalli ishee ijoolleen tattaphattuun kolkolee duroo guurree kolkolee tanaan taphachiisaa oollee nyaata hogga yaadatan sossobnee raffifnee galgala furiinsaan eeyna jedhan. Maaliif? Leenjiidha, tarbiyaa, guddisa. Kanarra guddisa. Xiyyeeffannaa akkanaa qaba ture. Guyyaa kana keessa jira. Baatii amma seenne keessa jira. Guyyaa 7 booda jechuudha. Guyyaa 10, guyyaa 9. Yahudaa faalleessa suumuu yooman qablahu wa yooman ba'dahu jedhan. Isaan guyyaa 10 qofa soomanani. Faalleessa guyyaa 9 takkaatti dabala, takkaa guyyaa 11tti dabalaa jedhan. Lama godhaa jedhan isin. Baatii tana keessa anaa ijoollee waa hedduu dalagamaa beeku. Wanni shari'aan ta'in. Shuumollee ni affeelamtu. Yaa Rabbi gama kheyriitti nu ashuuri jedhanii beerrii hundi gabbayee alatti waa affeela anaa xiqqaatu. Shuummoo firiin Rabbiin uume hundi keessa jirtu. Hulbanni, qoonxar, mishingaan, boqqoolloon wanni namni facaasu hundi distii tana keessa jirti. Ee miskiina wallah. Amma sii galee oofi kanuma biyya biyyatti iiduu rashaash jedhanii dirree dawaatu. Masii galee. Iidu Rashaash miskiina wallah. Miskiina wallah. Iidu Rashaash jedhanii numaa baalaa gaarirra taa'ee deemu guyyaa duraa bishaan rifaatuu arrifadhe takka waan akkasiin galu. Maali balaa maaltu bu'e? Namtichi wajji teenyu umaatii mi bar sheekha Iidu Rashaashi. Maal boo Iidu Rashaashi? Akkanuma Iidu Rashaashi. Falmee falmee ama 20 Iidu Rashaash hambisuu dadhabe. Abaaree mormee ilaa aduu irratti hambisuu dadhabe. Balaadhaa beeku. Balaadhaa beeku. Bishaan kanarraa nama facaasu. Amantii Islaamaa keessa. Bishaan namatti facaasan. Hin jiru. Miskiina. Bishaanii fi margi malkaan layni tuujiin Islaamummaa wajji walii hidhaa. Gooroon tulluun dhagatuuliin odaan guddaan qilxuun amantii wajji waliin qabatu. Asii gala amantii dhaame. Tulluu fi gooroon miskiina wallaahi. Gooroon ayyaana tokko hin qabdu nu biratti. Layni ayyaana tokko hin qabu. Malkaan ayyaana tokko hin qabu. Laga Rabbi uume. Haa yaa'u irraa dhugi irraa facaasi dinnichaan dhaabi barbareen dhaabi. Miskiina kana. Bishaan irraa tooyi harorraa dinnichaan dhaabi. Basii galee. Iidul Rashaash namuu karaa beekuun guyyaa Muharram kana fokkisuuf maqaa adda addaa ta buqqee caccabsinu takka eessaa dhuftee tan beekne gaafa ijoollee buqqee cabsan ishaashoo masii galee ishaashoo maal jedhanii Ishaatoo jennee buqqee nutillee cabsinee si jee anuu cabseen ture. Amma sii galee sawaabaa lama darban dididbiftee deera jirti ifaa fuutee dhufa jirti sawaabaa lama darba buqqee lama darba yoo sawaaba barbaade jechuudha. Ee miskiina wallaa amma sii galee buqqee cabsaa turre. Nama buqqeen darbinni abaarree turre. Nama buqqee nuun kenninni abaarre. Isiinuu abaarsuma jalarraa ilaa gubbatu abaarsuma. Amma sii galee guyyaa ulfaataa kana akkana deebifne kolkolee ganda keessaa cabsuu buqqee kolkolee cabsuu namni gariin cubbuudhaa daaraa itti naqee daaraa wajjin nutti gad darban buqqee. Buqqee yoggaa cabsine daaraa taane akka jiru. Kun bishaan itti dhuubee waan fokkataa ijoolleen gad darbite samirra cabsinee qaamni hundinuu rabba. Mee ilaala ayyaama guddaa. Amma namni tattaa'u kun gariin cabsee jira bee kasesseeku kun. Akkana goone Muharram. Miskiina wallah. Haa ta'u anumaa ijoollee san keessaa baane nuti. Anumaa ijoollee san wanni kun sirrii miti adeemsa islaamatii miti. Inumaa gaafa mataa Huseen. Huseen gaafa mataarraa muran. Mataa isaa san ilma Aliyyii mataa muran. Mataa harkisan san sanii wajji wal qabataa cubbuu dha'u jedhanii achi facaafne. Namni ammallee waan akkasii kolkolee qalbii qabaatu yoo jiraate baatiin tun baatii san keessummeessituu miti. Wanni nuti as keessa hojjennu hundi waan Rabbiin karaa godhe ta'uu qaba. Kana eeggannee inshaa Allah amata as keessa jirru kana amata amma eegalle kana amata barakaa ka kheyrii ka quufaa ka gabbinaa ka tolinaa ka hawaasummaa ka oollummaa ka wajji jireenyaa ka wal kabajuu ka wal jaalatuu amata san akka Rabbi nuu taasisu Rabbii keenya irraa hawwina inshaa Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم فرج هم المهمومين ونكس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة. ربي وربك الله هلال خير ورشد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعله سنة خير وبركة ورزق وإيمان. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.